bagana ga luftani jiraada arrantana salpina kaadire bilcignati fi salpina daima abiyot ka sahun jan khanara dubanna sena wahid duwan dubannu jira wani bi khaysa de majru wanna masalfachis me sagalin tuni kulkulu daganti takataka duqa me bak wani jijire yo jiraati takataka tuqa salpinni maltu de majira bi khaysa maltu de majira harar geerati tiqo wa invest goda jiran fakati harar geerati wa invest goda jiran jetti shimbirona kanu hintetechu harar geerra malakas facasa jirani tihirtis facasa jirani qeero nama dandeenyu walin nuqaba jaani namoota walin qabani thank you for confirming the sound okay haye fayar gada khanafu biye khaysa wani deema jiru arranta na qeero na wadaileen akase shimalli sabdisa self ifte jirti thank you so much qeero wadai tabira shimalli sabdisa nanno burdodde bakadadda deema qeero hararge nutitu waishini goda nutu biyaala simbasa nutu akka isin dalagatta walitti isin baafne warre isin goona jaani waan akkanaa sobaa jiran isin kaadroonni leenjii fudhatanis tanuma keessa warreen kaadireen leenjii fudhatte guyyaa lama sadii durgoon kafalamee fi tiishartii fudhatte waan nyaatte itti nyaate nyaatee kaan guyyaa kan maal godhan tiishartii isaanii akkasitti ibiddatti qabsiisanii firii Jawaar Mahammad jaani akkasitti kaadrummaan gadii jechuun maaliif jennaani amma namni gawwamuuf hin jiru. Namni gawwoofuu jiru dhugaadha maybe taayee dongora hakka tana kaa kunfunfaa warri gurguddaan gubbaa suni they can be isaan warra amanamaa ta'uu danda'an jechuun warri arma gadii warri aanaa gandaa kutaa xixiqqaan arma gadi jiru kun Jawaar moo beekan nama biraan beekan isaan ka beekan Jawaar faadha baqqala garbaa faadha ka beekan kanaafu maallaqa irra hiranii durgoo waan itti nyaatan waan itti dhugan waan itti qama'an wa'adan jirre biyya alaafaa walin qabne isin baafna akka isin dalagattan isin goona miti irqishoo jaanii ummata bohoysanii ummanni immoo haayaa jaanii tiishartii isinraa fudhatanii maal jaanii achi garagalanii tiishartii gugguban jechuudha akkuma kitaaba madda marii godhan jechuudha kanaafu qeerroon harargee waan akkanaa godhaa jirti taankii soomaa jabaadha akkanuma laal waan nyaatan irraa nyaadha waan feetan irraa fudha immoo tiishartuma abiyyiin uffatina harame achi garagalaa ogaa achi garagaltan gubaa daasee maaliif qabeenya keessanii miti qabeenya isaaniiti. Kanaatu deemaa jira khabira waa'ee tooyisii abiyyaa arraantana itti taphataa jiru seenuu dura waanuma ammallee asitti waan qophaa'aa jiru jira jaanii turanii Washington DC irratti deeggartoonni isaanii warri lummuxii warri abiyyi deeggarajaan namoonni hagi tokko bahanii which is nonsense waan haasawaniillee beekan waan godhaniillee beekan waan nama saalfachiisu bar duraan jenne waan nama saalfachiisu yeroo tanatti namni mootummaa diktaataraatiin. Deeggaraje hin deddeemu sa'a tanatti ta minisoota haga ammaa ijoolleen jala buutee qeerroo minisoota eeggachaa jirti aroonnoo manaan baane ja'anii ilaammaa wanni as bahatillee wanni cikcirik ja'an jirtu jechuudha keenya jira minisoota irraa akka odeeffannetti jechuudha ala ilaammaa waan argine jiru ja'an yooga halkan bahan hin beeynu hanga ammaa sa'aa meeqa amma sa'aan lokaalii nu biratti sa'aan teenyaaf sa'aan minisoota tokko sa'a afur exactly 4 PM ilaammaa wanni baatee hin jirtu jechuudha kaadireen. Itoophiyaa shall continue jettu ta dhiyoota na mari'achaa turte ummata gagawwaa warra Itoophiyaa shall continue Itoophiyaa shall be maarre warra ja'anii jira isaanillee duraan minisoota ni baana ja'anii qophaa'aa jiran hanga amma wanni bahanii jiru jechuudha kana wanni deemaa jiru kaadireen biyya keessa warri biyya keessa kaadiroonni xixiqqaan isaan leenjifannee ja'anii guyyaa meeqa adaamatti irratti maallaqa invest godhanii adaamarraa godina gabbusanii godinarraa waa takka wanni isaan. Itti milkaawaa jiranii jiru jechuudha ijoolleen fuutee maallaqa durgoo irraa nyaattee dhuidee tiishartiis fuutee kaan gubaa jirti kaan wanni godhaa jirti shimallis abdiisaa irra awwadaa dhaqeeti xiqqeessanii jechuudha kanaafu harargee guutuu keessa kanaa deemaa bakka biraallee sanuma jechuudha kuni waan jajjabeeffamuu qabu ummanni keenya ammaan booda sobamuu dhiisee jira biyya alaa isin geessinaa carraa maarree isinii kanninaa asuma keessatti akka dalagattan investii isin goosifnaa kana isinii bannaa kana isinii goona ja'anii ummata keenya sossobuudhaaf yaalii godhaa jiran kunillee ittiin milkoone jechuun kaadireen abiyyi haroo hunda kasaaraa jira akkuma dippiloomaasii diyaasporaan oromoo daaraa duraa itti laaqetti warri biyya keessaallee qabsoo irratti eegalee jira jechuudha khabira guddaa waan nama saalfachiisu waaniin anillee akka nama tokkotti.
itti salfadu itti qanfadu echu maadif jennan hayla sillaseen maal godhe beytani hayla sillaseen gaafa lola gaafa angorre ture abaar dhufee ture wallotti walloofi tigraay goggogiinsi dhufee ummanni beelaan akka malee manche akka malee beelaan dhume ummanni ka addunyaan akkana ilmi namaa kun waan nyaatee dhugu dhabee akkana uu ja'u saree isaa san gartaniif ta'e isa jala caceetu saree hayla sillaasee jala caceetu saritti isaa saniif barzidee isiitiif maal godhe keeka faransaayi irraa ordara godhe keeka saree barzideetiif osoo ilmi namaa waan akkana bishaan laagarra buufatu beeltii nama fixxuu wallotti laan wallaahi waan akkana laagarra namni buufatu dhabee namni akkasi goggogee ilmi namaa akkana qaqallatee dhume san hayla sillaaseen hin dhageenye inni nugusa ani nugusa waan gaggaarii malee waan caccalalaqu malee an arguu hin dhaga'u jechuudhaaf ka ilmaan namaa ilmaan tigraay fi oromoonni walloo akkasi dhuman inni maal godhe keeka ordara godhe jechuu eessarraa faransaayi irraa ordara godhe barzidee saree isaatiif kayyuu himaa jirra rabbi isinitti agarsiisu osoo ilmi namaa waan bishaan akkana laagarra buufatu dhabee beelti garaa akkasii goggoosite waan nyaatu dhabee akka baalatti loon isaanii faca'anii isaan osoo akkana faca'aniiti akkasitti hayla sillaaseen saritti isaatiif keeka barzidee ordara godhee faransaayi irra sareedhaaf ilmi namaa saree hanqate jechuu amma dhiyootana waanti haa jiru ilmi isaalleen akkasumatti abiyoot kaasaa hun adawwiin addaggeen galtu ka ilmaan oromoo akka mansalaala irratti gubbaan tarkaanfatee deeme arraan tana angoo qabate gantichi hun arraan tana maal nu garsiisaa jira laaltanii isin affaarii fi walloo irratti ilmi namaa sababa galaana dhiyoota lolaa galaanaatiin akkasi dhume arrammoo ilaan miniiti an isinitti haasa'u kanatti awwaannisni midhaan qotee bulaa lafarraa dirgim godhaa jira yaa jira keenya qotee bulaan akkana dhiiga booyaa jira ummanni jonfol ummata waan takkan beyne ummata akka loonitti akka waanuma akkanumatti bilciginnaa ja'aniitumo horii qaraatiin qabne qofa walit qabatee ummata dhamaa qofa ummata akkanuma ija guduunfatee nama deemu maal siin jaan beeytani hay duba paarkii haa eebbisu inni akka too'isi akka daa'imatti haa taphatu awwaanisa wayii inni fidee siin jaan osoo biyya addunyaa namaa addunyaan keessa jirtu gartani waan akkana afaan isin hin baasu sheem onyo yaa namicha keessattu taayee dongoraa dhaggeeffadhu taayee dongoraa arraan tana Donald Trumpii yoo balaan takka Ameerikaa dhufte heerikeeniin magaalaan an jiru tana gizee hunda bahara irraa kaateeti dhufte mana namaa haxooyti takkaa bishaantu galaan wanni fuudha never Donald Trump deemee golfii hin taphatu Donald Trump dhaqee golfii maal Donald Trump maal taatee hoo jaaniin hay heerikeenii wayii naan fidee heerikeenii rabbii fidee neechara fidee jee golfii taphataa hin taphatu pirezidaantii biyya biraa bira dhaqa yoo biyya isaa keessa bubbees haa ta'u fedhu roobaan haa ta'u fedhu balaa awwaannisaa haa ta'u wooma fedhe haa ta'u pirezidaantiin biyya tokkoo osoo biyya isaarra lammiin biyya isaa imimmaan booyanii warra oromoonni walloo obbolowwan keenya walloo keessatti arraan tan oromoonni walloo midhaan akkasitti awwaannisni duraa fixee osoo lola san hamaa keessa jiranii osoo dhiiga booyanii piraayim ministeri biyya tokkoo too'isii naa taphata too'isii ijoolleen faranjii asitti taphattu ijoolleen nuti qarshaniin geessinee achi bakka taphaa itti taphatan nuti sababa koronaa namaa hugeessuu dhiifne amma bakka paarkii sana paarkii ijoolleen taphattu namni dhiisee jira addunyaan paarkii hugeessuu dhiise arraan tana osoo namni dhiiga booyu osoo lammiin dhiiga boochuuti inni golfii naa taphata jira keenya isaaf birqii dhagaa isaaf birqii paarkii takka eebbisuun piraayim ministeraatu paarkii eebbisaa nama miliyoona 110 qabdu. Liqaman bar magaalaan jiru miyeeriin magaalaan jiru namni eebbisu dhabame hayyee eebbisi paarkii tokko eebbisi bikoos laqomaataa aanda xaati birqina jeamaarri laqomaataa aanda xaati birqina jeebeetanii isiniif meebi paarkiin birqii isinit ta'uu danda'a immoo wanni godhamu dogoggora namichi kun namicha qalbiin isaa shawu taate namicha maraate
نمیچه رکون نمانگلف نمیچه بلیچی ماله رکون تینا سینا برای مس اکسه گلنیو اما ور کتایی دنگورا گونفان رکون تینا سین سینجا رکون تینا سین نتینا گری ور گلانی فوده ور بیلیدا گلانی دو تنه جلا فوده سونی نگری وای آبی فیده سینجا هایی آوان نیست نیل فراب دوگو گجرایا بلای سخیه تویسیت اما چوریسیتی ادunya تیادلو درونی نا ارگا نگرگارا صدقانا ارگا ها صدقانا ارگاتی ها دیدیتی لیتو وان خانه فرات افوفا مسکینی منگودن آیون چارکی فرتیتی آوانی سمی اکم گوته را افتی اکا اما یتیون تهی ونگون یو تایارا فرتیت ایاران اتیم فچاسین جریک اوه راو چارکی فرتانی راوان They cannot change. What a gorundan done. Ati mo asi toisi nata wa teajera khenya. Arantana, wani khun dogo gara ateni, wai abi yifidesi njan ummani jomfol khun. Ummani jomfol, rabbi wa huma tak khaysan khayin, rabbi angulla tak, tayaddu rabbi khaysan khayin, maal sinjan. Bar awwani sakhan abi yimiti khafidesi njan. Me president in America, gafa herikeni mbiyete nyatana nuloite. Me onne kabademe, Golfi hata batu. Golfi tabate about Donald Trump, Louisiana taka Texas, galani fura chujira amu jira ugajanin, wahina nifide hii rabbi fiden jow. Donald Trump sufa fura baseti, kofi ya ghayete, uchu isa tisharti upadeti bakka balam bute sandak. Ummata jejjabes. Akkasila leader echun. Ha? Akkasumati fetan, motu mota Europa daka, motu mota fetan bre daka. Gafa balan umamato kurufe, wa ma fedin haduf fedu waranan haduf amin fedu awanisan haduf fedu galanan haduf wa ma fedin haduf wani tijir to pleasure wan taba wan sigamma ci sa difteti malgot ummata sambre deite sufa birachi derbite eite wan qabdun gergara yon dendeñe jejjebe site boru ganama adunya tinisni iya isini khar dajetan male abari yakato isini mo anta kanargini akagafa joluma dreamisen ha Makina toisi na of. Toisi asiti da imni teinye titabat. Toisi nuti parki gesine faranji disa gurra chavi adi venam nundi titabat. Akka wang kum nagari big dili gode. Ha? Tana na tabat parki na bisan toto na kana ta tija. Abo in toto mititi. Akkuma gafa hila sillase abar wallo ti nama fit ature san. Gafa abban khe keka faransai ra ordero god. Hila sillase in ordero god. Akkuma san arrele ummani miskini biga boya jira. Ummani ansola fulete ari ujira awanis. Awanis ansolan ari undendo. Awanis ari undendo. Awanis heddura kamale. Liga boyen. Awanisan amata gutu fachafatani, kotatani, itirakatani wannijan. Guyata katuno rufe midanjala nyatu jira. Mungudon tese akkara liga bo cha. Inni toisi na ufa kharabbin sammu chufi khunna micha. Marata shawje galgala ganama. Nuti mani, nuti prosperity da, nuti warra guddatu, nuti... That's nonsense, man. What kind of garbage party or garbage person? Ugani sini mani. Koni garbage man. Hinjamu, addunya rati hinjamu. Dema addunya tanara bakka fetan daka. Oso balan biyate khaysi rabbu ajirtu. Oso balan galana mana khaysi rufa ajirtu. Ati wan injosi gosi is to prime minister te itaka presidentin hingur. This is a shameful. Namasal pachisa, namatik kaisa. Huh? Hai. But I'm a me haya, arantana German hajannu, taka England hajannu. Balanta katir ufte jirti. Do you think ummanu khun prime minister onu khun, taka jarru khun? Oso ummanni saani iga boya jirani, oso ummanni saani u jani boya jirani. You think they're gonna enjoy? Ni tabatani. Maliyo jete no, wainam fidei. Ati fetu fiti, fetu rabbi ni hafitu, abban feda rufu balam balara biyete terabute jirti. Gafa balam biyete terabute, it doesn't matter, fetu rabbi ni fiti, fetu abban feda hafitu. Ati garu ummata lammi san demte ti imi mani rahay tamale. Akka hori akka gawati as demte, akka da immaniti, parki ne bisate oliga din chacha ito chu. So ghanafu khun, wan namas halfa chisu. Kuni sila warri bil segenna wan itik amfatan. Wan itik amfatan chukabdan. Deng gadda afari rati. Kha akasi ti afari fi walloti. Galani akasi nama fude. Beylada ummata jala gure. Nama khayin akasi dugugabe. Kha arrammo awan nisni vivu matani sa. Itopea kofa miti bera. Awan nisni kun itopea kofa dabba chufin tau bera. Gana Afrika wal gawde maare.
waan hamaadha waan silaa addunyaatti iyyatanii ummata ifiitiif silaa waan biraa godhuu dadhaban ummata hiyya jettee koofiyaa firraa baastee karabaata achi darbite suufa firraa achi darbite ummata miskiina kana dheete jajjabeessita. Waan biraa godhuu dadhabnu midhaan erdaa taasisanii finnaa waan kana ummatatti addunyaatti iyyannaa jetta. Addunyaan akkasiin gargaarre ati ani guddachuutti hin jiraatte kijiba qilintuu qinxooxxuma sani baqaa isaaf Itoophiyaan. Nama meeqa haguuma naannoo araa kiiloo jirtu san Inxooxxoo qofa isaaf Itoophiyaan hasani ala namni kiiloomeetira 1000 jiru namni kiiloomeetira 500 jiru hojii isaatii miti dirqama isaatii miti inni hanguma Inxooxxoo san paarkii tolfatee makiinaa toosii ijoolleen taphatu tolfatee gaafa waan kana hin jiru Itoophiyaan balaxagde paarkii nama balaxagaa kamoomeen paarkii itti taphataniitu nama balaxagaa. Izaa maali suni faabrikaa xayyaaraati moo faabrikaa maaliiti natti himame hayya arreen tana waan hojii namaa uumu dhugaadha faabrikaa xayyaaraa eebbiftaa jennu warshaa konkolaataa eebbiftaa jennu okkee waan gurguddaa goote ummataaf hojii uumtaa jennu garuu waan injoymentii namni golfiin taphatu guyyaa akkanaa gaafa balaan biyyateeti buute golfiin taphattu paarkii dheexeen eebbistu waan akkanaan godhamu mootummoonni addunyaan godhamu waan akkanaa. Maaliif uummanni uujee gurra qabate sitti jechuun maal goota Itoophiyaadha maal goota wanni isa jala yaa'u nuutu irra sammuu qaban nutuma girrisaa kana isinirra wayya harka dhibba numa girrisaa kanaatu xiqqoo isinirra sammuu qaba numa isinirra wayya ka xiqqoollee ta'u waa agganaazaa buu danda'u. Hin godhamu seera addunyaatti akka addunyaatti nuti gaafa balaan bakka adda adda dhufte pirezidaantoonni maal godhan deemanii bakka balaan dhufu bara namni sadii yoo du'e irraan tana qilleensi guddaan tokko dhufee. Namni sadii yoo dhufe Daanaald Tiraampiin ka'ee cehe bakka san dhaqeeti naannoo san dhaqee jajjabeesse ammaan tana isini bakka buufnaa akkana isini goona jee jajjabeesse akkasumatti ha Kanadaaleen akkasuma godhe ha Awurooppaalee akkasuma hundi akkasuma godhe jechuudha. Teenya gaadhamaa tuntu maal siin jette aboo cinqii nutti naaseenaa nuti balaxagu jirra nuti prosperitii tahaa jirra cinqii nutti naaseenaa awwaanni isa rabbiin fide. Abbaa fedhe haa ta'u galaana rabbii fide abbaa fedhe haa ta'u siin jaalli yusi garaagarummaa bikoos namichi abjuu mataa ifii keessa nu oofu jira malee abjuuma mataa ifii san arga malee waanuma gaafa daa'imaa abjootaa ture san arga malee nama akkuma abbaan isaa Haayila Sillaaseenis amala Haayila Sillaasee qaba amala nugusaa qaba osoo ummanni walloo aboo dhumnee uu ja'anii ummanni huuqqatee ummanni lafaawee waan nyaatu dhabee. Tigiraa keessa akkasii namni beelaan dhumee gaafa Haayila Sillaasee san Haayila Sillaaseen taa'ee sanaa je'ee beeta mangisti isaa keessa sariitti isaatiif barzidee keekii ordara godhaa jechuudha. Same shit is happening right now. Waahuma santu happen taa jira ammaan tana. Kanaaf yaa jara keenya nuti biyya san irratti abjuu nama tokko qofa samitti ol kuchiisanii nama tokko qofa nabiyyii godhanii nama tokko qofaaf waan inni je'e qofa akka waan waaqni je'ee gootanii. Ifillee saalfachiisina guyyaan kunni dabra ummanni arraa akkana hadhaa'e kun ummanni arraa akkana rifate kun deewwe guyyaa takka tana keessaa numa baha ummanni kunis rakkoo arra seenan tana numa bahan Itoophiyaan araa kiiloo ala Oromiyaan araa kiiloo ala rakkoo amma ummanni seene kana karaa adda addaatiin fedhu balaa galaanatti haa dhufu fedhu balaa awwaannisaatiin itti haa dhufu fedhu. Balaa political crisis'dhaan ammaan tana keessa seenan kana ummanni kun gaafa tokko keessumaa baha rakkoo tana seenaan uummata huteessan jechuudha akkuma arraan tana mee Haayila Sillaasee eenyuuf dagata hin dagatu jechuudha waan inni keeknii inni faransaayi irraa saree isaatiif ordara godhee gaafa beelaasan ila amma bara baraan dhaloonni itti yaadachaa deemaa jechuudha. Abiyyiis guyyaan kun hin dagatamu beeku osoo namni dhiiga booyu osoo arra oromoonni keenya warri walloo ka Affaar haa ta'u warri Tigiraay haa ta'u naannoon kun hundi. Arra osoo awwaanisni midhaan jalaa fixee booyu jiranii isin immoo paarkiidhaa jettanii bashannantan jiru uummata akka keetii kaadiree sirra waa takka hin jirre jechuudha kana walii guurratan jechuudha. Soo kanaafuu jabaadha kanuma isinitti himuuf hin dhufee biyya alaati irraa illee nama akkana maraata akkanaa kana deeggarra jaanii warreen hiriira qopheessina jettan itti jabaadha warreen immoo daldala qabdan arallee irra buusaa osoo hin deemne. Warri daldala qabdan warri paartii kana deeggartan warri maraataa kana deeggartan isinumaatu magaalaa teessanii ficcufe prosperitiin achirraa mindaa keessan isin haa kabaltu oromoon sumuun takka irraan bitatina
irram bitatina itin gurguratina warren bi yala jiran diaspora khis wo ma fedan dal dal fedan irata habo bani itin fayedamina ummata kan ummata belcigina yohan pipi gargaru astae never qarshi takate sen ngesina nama khanif gesa nama khan gabisa nama toltu te sen yalatu nama wan khaysen isini wonni god nama sen radaka bita garsisa fedu bidena to fedu ma feda to fedu taxi ritani delega chuato fedu de kera to wo ma fed waanuma oromo retti isaan hundaawani tattaani jiran namticha osoo obboloowwan keenya osoo lammiin teenya wallo keessa awwaanisni midhaan irraa fixee jiru osoo ummanni akkasitti dhiiga booyaa jiru manguddoon osoo qotee bulaan keenya dhiiga booyu inni asii paarkii keessa too'isii daa'imman asii itti taphatan ameerikaa kanatti akka waan guddaa akka nama rokkeet uumetti achi keessa taa'ee naa taphata jechuudha. Isin galee? So kanaafuu. Kun waan namatti saalfachiisu waan itti qaanfachuu qabdan jechuudha. Kaadireen qaanfadha waan akkana. Waan akkana qaanfadha. Amma Donald Trump iyyuu arganii itti qoblaa amma kana. Kana akka daa'imatti biyyan bulcha ja'a tooyiskaarii taphata osoo biittiisaa balaa hawaasnisaatiin dhumaa jirtu. Wayi biyya westernii ta'een egaa maali isinii goona? Arra silaa biyya westernii biyya osoo balaan buutu pirezidaantonni silaa arra galfii taphatan silaa pirezidaantonni asii paarkii tooyisi akkasii keessan taphatan. Because laqomaa ta'an dhexaa birqina jiran nuuf birqiidha amma paarkii tokko eebbisuun nuuf birqiidha nutti toluu dandeessi bara amma maal jee gaafa kan oo bar ililliin akkana bareeddu takka nuti amma nuti tolchineetuni maali Las Vegasii fi Dubaayi hin jirtu jaa boo baadiyyaa Ameerikaa hunda keessa jirti yaa ililliin akkasii nama beeynee soobdaa waan akkasii si galee so ati amma nuti amma waan biraa maqaa nutti hin kaasinaa nuti biyya guddatte nuti biyya guddinarra jirru. Tokiyoo fi Dubaayi ta'uu jirra amma cinqii nutti naaseena waan nama beela'uu nutti naaseena waan nama hawaasni midhaan jalaa fixu nutti naaseena waan warri galaanni fudhate nutti naaseena waan lolaa nutti naaseena jettan jechuudha kun wallaalummaa kun wallaalummaadha osoo beeyte arraan tana addunyaan sitti hubalti osoo biittisaa achii silaa arraan tana diroonii tokko mee waan paarkii ijaartu kana mee maaliif waan emerjensii ambulaansii ittiin bitanne. Mee paarkii bashannanaa ijaartu kana bilicilicii ijaartu kana mee maaliif waan xayyaara wanniifaa itti godhu wanni hin goone kadawaafaa itti facaasa yoo balaan takka dhufte you should do that ambulaansii itti hin bittu because ati wanni ati abjuu gootu wanni ati diriim gootu waan biraati kanaaf this is shameful hedduu nama qaanfachiisa hedduu nama qaanfachiisa waan itti saalfatan kun waan itti saalfachuu qabnu jechuudha. Osoo biyyi teenya balaarra jirtu soo kana jabaadhaa biyya keessaa kaadiroonni xixiqqaan kun hin danda'amne wanni deemaa jiru akka odeeffannoo nu geessutti nama waliin qabaniiti bakka adda addatti warreen boodarra dhuftaniif sinirraan cufaa bakka adda addatti nama waliin qabaniiti biyya alaallee of barbaadan isin baafnaa yoo feetan wal gurmootanii dalagattanii waan akkas akkasiiti huno amman huno aballii hodhaa durgoo amma filmaataa dhiyaate beektanii. Kana haga amma dura maan godhinaaf uummata uummanni qeerroon kanaan soobdiyo qeerroon maallaqa harkaa fudhatteeti durgoos fudhattee tiishartiis fudhattee waggaa kaan nyaattee kaan itti qamaatee tiishartii ibidda itti qabsiistee biraa deemti tiishartii abiyyi kaadiroonni xixiqqaan ganda keessaan danda'amne gurguddaa olii malee gabbuu diddee dubbin lafa gabbuu diddee kana deemaa jiraa jabaadhaa walitti dachaanaa yeroo biraa walitti.